Fira qabdaa? Jirta? Ammas hin danda'ama, akkaawuntii koo nan erga, sodaa qilleetaamii koo. Ani immoo birrii maxxanxiidhaan fittee homaan qabdee deembar silaa qilleetaamii natti. Birrii mataatti si ergu. Galabbati. Akkaawuntii erguu. Ati bultii kiyyara jireenya kiyyarratti gaazexaa dhumte. Intaloon akka gaaf kaan miila na dhiisiftee matara na baatee dhiyoo kaallee geemii na waliin taphattee namootee iPhone naa bittu malee jettee guyyaa 2 naan ooddee iPhone bitee fi ayyaana iPhone gammachuu akka barqa jettee bakka bashannanaa deemtee silkiin baay'ee afur moo sadii mana jira, manatti dagattee biraa deemte. Ammana taa'etti kolfaa jira, muuziqaan dhageeffadhe. Zamanaawii si godhe bar. Kunoo luka dhiquudhaan jalqabdee silkiin si bichisiise. Ana akkasi baay'isanii foonaadha gana ayyar irrattan si oofasiin. Idilii qofa naa kenni. Zamanaawiin si godhe amma duratti. Keekii minaamina qopheeffattee dhugaa bakka bashannanaa deemte, manatti dagatte. Dhuguma rabbiiti bar, sobaami. Boorsaa keessa waa Gana ayyar irrattan si oofanii foonaadha. Ayyar irrattan si oofanii. Miskiinummaa qulqullummaa kootu siif sillee qaba jechuudha bar. Kun amma isin shira narra isin shiraa jirtantu achitti viidiyoo keessa iPhone dhabamsiise laal, baasii baasee lafti fagoodha immoo deebitee fudhachuuf. Asli. Si qaxaqqataname. Jaaluko, thank you gashti. Thank you. Gangalachuun sitti tola? አንተ ማታ በጣም ያመመኝ ነበር። ገንገላችሁ ምናምን አይመችኝም። እርዳታ ያስፈልጋል። Ante maatii bira nan ergitu, maatii bira mana maatii na dhoksite miti. Yoo na xiggi xigguun baadiyyaadha, kanaaf na sobde qaju. Naati. Qajuun ni dhoyse. Qajuu mana maatii natti min jedheeni. Mana maatii natti nan deemaan jedheeni. Hin bade. Hin bade, maaf akka bade hin beeku. Hattuu moo? Aduun tokko kalee. Guys, double tap, double tap. Ganda keessan deemuudha. Bilbila maatii keetii fidi, timira soomaan keessa fi jennaan. Alhamdulillah, an doktoriidha, maatiin kiyya gargaarsa kee barbaadu, hiriyyummaan kiyyaaf kee akkuma jirutti itti hafufu jedheeni dide, lakkoofsa dhooggadhe. Asli. Dhugaa rabbi. Raachuu. Ara. Kiyyaa maalidha? Qashti. Timiruma tokko harmee keetii keessa baay'ee si jaaladha minaamin naan jedhe, Finfinnee taa beekta. Timira kiiloo takkaatiin waan warri keenya qabu hunda suuraa kaatee duuba booda postotuu fi maatii doktoraati jettee, Waaqayyo isaa salphisu deem, maatiin kiyya gargaarsan barbaadu, anuu hin jiraaf jedhe. Waalaikum salaam. Raachuu ilma Gujii. Ni Oro, thank you. Baay'ee thank you. Another Artu, thank you. Abila, thank you. Naima, thank you. እሺ jedheera. Eenyu isheen daangaa Oromoo? Amma double kana 500 namni push godhee Guys, Sodaa double kana. darbe, double darbe. እንዴ ነሽና haadhoo koo barani waan kan seerte daati haftaamii taatee waan xixiqqoo kana guutuu sodaatte. I am so sorry, giftii ko. Dinquu Dayyaas qo'ee of Oromoo. Ati edaa mana kun mana speed challenge ምናምን ta'e kana guutuu dhiifteef talee cafi waan akkanaa akkanaa malee. ወይኔ የኔ ቆንጆ, sorry. I am so sorry. Long time. Thank So you. sorry. Yaaluun koo, I am so sorry, si dafaru kooti fiyyeettidha siin jedhe, kasadha siin jedhe, dhuga waaqaa. Guys, dabta godhaa. Sodaa qilleexaan naa ajjeesarra foon haadha. Firan qabdu akkas. Sodaa calli, firan qabdu. Aber Ali, thank you, boss. Oromo, Jaalu, it's been long time, dude. Where you have been? Raachuu keetiin aanaa keeti. Aanaa for yeroo gabaabaa keessatti Ameerikaa dhufee si aggalabbatu barbaada. Aanaa keeti, raachuun obboleessa keeti. Ani kan keeti. አረ ቆይ ይለቅ። ምን አለ አንተ? አልቋል እኮ already 25 ሰከንድ ነው ያለ። ምን አላት እቺ? አልቋል። እንግዲህ ዘመድ የለም 10,000 የምሰጥ 13,000 ተነስ ልኪ ከንበይቱ በራሽ ka'iisin jeera challenge isa 10,000 si kennan gurraa nafaata ተነስ። ቆባታ ifti ko galatoomi, galatoomi qashti ko. እሺ maalidha qixaatiin? Booda jala jaltee miira keessa galchita. Jaalumaan adabu raachuu qilleexaamii kana naa barreessi dhugaa. Adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa raachuu. I am serious. Adabbii tokkoffaa guyyaa sanbata xinnaa galgala sa'a 6 Itoophiyaatti warra soddaa gurbaa jookar jiran baala keessa wajjin mana yoonii maanyaatti tapha gastii waan qabuuf leenca dhukkubsataa akka makii keessa osoo hin taane leenca fayyaa Winter Lion isa Ingiliffaan Winter Lion jedhamu dhuftee gas irratti naa kennitee gammachuu soddaa keetii irratti hirmaatu tokko jedhe. Adabbii lammaffaa. Yoo ani booyadhe White Horse isa $100 san bittee sakkaraa bar gammadde soddaa koo jedhaa dhugdee sakkaraa viidiyoo waraabdee naa erguu. Yoo ani mooyame mootu haraqee adii dhugdee coggaarraan gotaa bulaa bulu viidiyoo waraabdee naa ergu over the game allaqe. Kana hunda danda'oo jette mootu ani harreedha soddaa koo ani waan kana hunda baatii kana hunda qabu jedhaa lafarra gangalachuu dafi. Daddabi filan. Aqamiin koon danda'uun jedha. Aqamiin koon danda'u ani qilleexaa miidhan jedha. Ilee adabbiin takka tokko yoo ani mooyadhe yoo tokkoffaani sa'aatii 6 Itoophiyaatti leenca Winter of the Lion Winter Lion jedhu daalachiisaan fiddee warra soddaa irratti darbitee aljanaggaxuudha. Pirezidantii qabsaayaa waan taateef. Lammaffaan immootu White Horse isa $100 san bittee dhugaa gammachuun kee gammachuu kooti soddaa koo jedhaa viidiyoo waraabaa ati mooyuu siin mala jedhaa viidiyoo hojjechuu. Yoo mooyamte yoo ammoo mootu haraqee adii dhugaa gubanni kee gubata kooti soddaa koo akkatti haraqee adii dhugaa bulee viidiyoo hojjechuu. Kana hunda yoo dandeenye mootu ani haqimii akkasii qabu soddaa koo jedhaa lafarra gangalachuu. አቤት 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 አቤት! ወዮ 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 ወዮ! أهلا وسهلا، welcome ራቹ። Abee. Harka fuudhee sabboona. Harka keessaniin bulaa mangisti. በነገራችን ላይ kottime raachuudhaan wal si barsiisa. You are professional አድናቂ keeti. Maal jedha? Fakkeenya keessan isin jechuun anaaf fakkeenya jedha. እናንተ ለኔ ሞዴል ናችሁ። Fakkeenyaaf dur jaalala Titanic fiilmiidhaan hin beekaa. Shaarukaaniin Raanii fi eenyuni Raanii fi Shaarukaaniin hin beekaa. Titanic fiilmii immoo Jack እና Rose yookaan immoo fiilmii wayii natti hime naa barreesse raachuun maal jedhe barreesse. Romeo እና Juliet. Romeo እና Julie. አቤት አቤት አቤት! ወላሂ እና jara yaadadha jedhe. Garuu zabana akiru zaman kana keessa የመጨረሻ ዘመን jedhe sa'aatii gooftaan dhufu kana Yesuus hin dhufa jedhee amanaa raachuun. Dhufu fedhe yeroo naaru gaaf tokko tokko gaafa na kaffabu ጌታ ሆይ አሁኑኑ naan jedha fe'e jedhe. Yeroo meeqa jedhee ka'een yaa Rabbi naanis hin jedhe. Fataa dhiyaatti qotume. ነይ ነይ እስኪ።